Dhugaa natti fakkaachuu dide. Beeki, rakkoon takka yoo baay'atte, rakkinnummaan dhugaatii fi soballee yoo baay'ate wal sitti fakkaata. Ka gargaartee ka dhiistu wallaalta. Kanaaf waan jechuu barbaade, walumaa galatti ana sin durallee wayita namni keenya birrii nyaatamni akkana jettu waan jedhe beeytani. Erga gaafa salphatte miidhaa irratti ol ba'uun keen oolle, laala, dubbii tana qabee dubbadha. Na dhaggeeffadha. Gaafuma salphattuyyuu ol gaafa dalitu illee ol ba'i, live gubbatti dubbadhu, antanuma dubbadha, laala, abbaa feete ta'i. Sababni isaa jaarsatu maal jedhe mammaakee, gaafa balleessite natti odoo balleessuu deemtu, laala, wayita balleessuu deemtu natti gorii jedhee. Maaliif gaafa balleessuu deemtu, ila, waan akkana aanolee waan akkanaa balleessuu deemu ani siin jedhee qeerroo bakka san siin ta'uu naan jechuu erga naa kun danda'e barbaadde Oromootti amma gaafa ansi gorsu gaafa jennaan jiraa afaan warra fudhatte. Yes, an ofii kiyyaa dhagaye. Ofii kiyyaa dhagaye gaafii sana. Ee, kuftaa kararratti amma iti yeroo isii Oromoo kuni bayaa jirtu, biyya keessa rakkoon meeqa jiru, sihii tana tagaabsan gorsa nama tokko yookiin obboleessa kee akka nama tokko si gorsu didde gab Oromootti bakka dhal kan himne inni kun nama gaafii gara. Kanaafuu maal jechuun, gaafuma waa balleessu deemtan sila amma zabanni zamana qaaniitti wayina ni dubbadha san. Fi kawa. Guys, tap tap godhaa, mucaa qabaa jira. Dhagaa jirta, injiinar. Qabaa jira. Tap tap godhaa, guys, copy link illee godhaa gisee takka takka. Copy link godhaa. Qeerroo, sagalee kee sirreessi, qeerroo. Guys, copy link godhaa jala kana. Amma dhaga'ama. Aboo namni sadaqaa kadhataa hin jiru, tap tap godhaa. Hin dhaga'ama amma. Yaa ati copy link godhaa isin jedha, maal dhageenye uummanni kun? Sadaqaa isin kadhataa hin jiru, copy link godhaa warri jala kanaa yaa. Copy link, share share godha, copy link godha. Itti fufi, qeerroo. Qeerroo, itti fufi. Network isaatu dadhaba. Connection isaa taanole. Rakkoo teeknikaati. Hoy Oromoo gisee. Warra Gisee fardi duullee farda namaa muqiimatti connection de. Warra muqiima Suudi Arabiyaatti connection de, rakkoo teeknikaati. Aanolee, dhiifamaa waliin, takkittiin an dabarfadhu, maal goona beektanii, warra muqiimaa yoo afarsoo faarraa gadi hin bu'in shamarran jara bira darajdu rabbittiin kakanna, jaraan walii gallee gaafa dalagoo deemtu location ergifte araba irra dhaabna. Nutillee warra majuhuula uf bira galchuun seeran alaa miti. Nuti 100% yakkoota waan beeynuuf, gaafa jarri muqiima qabdu afaan gadi yaaftee arrabni meetira 100 dheeratee miskiina keenya ka ummata Oromooti duulu gubbarratti duulte, location miskiinni sun haa ergu. Wallaahi rabbittiin kakannaa, waan dalaynu cufa laal irratti gadi nayna. Namni iqaamaa qabuu fi kaan kamtu yakkaaf irra saaxilamaa, akkamitti uf laatti? Konkolaataa jaraa keessatti waan silaa umrii jaraa haga jarri hin baane jararratti yakka fudhatu itti muddina. Bro, ilaalma dhugaa, bro, afaan kee daa'imaan si qabadheeti. Dhagasi. Ina aanolee ni dhageettanii, uummata kiyya. Waa'ee warra muqiimaa kana diina alaa beektee alatti ofirraa qabdu. Diina mana keessaa akka itti ofirraa qabdu illee hin jiru. Kun diina mana keessatti, uummata kiyya, waan isinii galuu qabu. Nuti yoo akkana jennu, Oromoo jara kiyya, ummanni kun ummata wanni namarraa taa'u miti. Of dura dhaabannee nyaaran ofirraa dhoorgina. Warra muqiimaa ka akkan waan hin taane nu jala gara galeetiin garaa keenya jalaan nu nyaatu kana. Ina warri beekton illee, warri famousoon illee, warri sagaleen keessan dhageettii qabu nurraa gorsaa, ummata kiyya. Nurraa gorsaa, ummanni kun ummanni jarri wajjin walii galaniitiin mootummaa namatti erganii nama xiqqoo namaa sagalee ta'e. Amma dhugaa rabbii dubbachuuf, urga dheengadda farsoo irratti manni sun ka'e, namnummaan duraan xiqqoo ofitti amanamummaan. Sagalillee taa jiru, dhiiga kafalanna jedhee tattaafataa jiru. Callisaatiin jira. Ummata muqiimaa kaas keessa deemetiniin garaaf jecha, maqaaf jecha waan hin taane raawwataa jiru kana, lammii dhiiga ofii kafalatuuf tattaafataa jiru. Ha? Jala ciifneen du'u jedhee lammii ofirraa wanni godhataa jiru kana, ummata kiyya, warri dhageettii qabdanii fi warri feemasoonni, warri sagaleen keessa wanni jedhullee, nurraa dubbadhaa, nurraa dhoorgaa, dhaabaa nurraa. Kanaa miti yoo ka jedhan taate, akka amma qeerroo fi galmi dhugaa irraa haasaan kanatti wal bira dhaabannee karaa jiru walitti garagallee bakka ofumaa kenna jechuudha. Borullee yoo wanni kun ka uumamu taate ofii wal keessa garagalte jechuun hafan qabuuti. Amma ummata kana nurraa dhoorgaa, ummata muqii. Guys, dhaga'ama sabakaa isaatu citamoo kiyya. Inni jira kan isaan isinitti fakkaatu. Ibrahim faa jala kana jirti bar, namoonni hedduu, Ibrahim Loodee faa, namoota hedduutu, ijoollee hedduutu jala kana jira. Hin erganne, warra ergateen galcha. Guys, copy link godhan galcha. Waalaikum salaam. Wayye. Warra jala jiru galchaa, nu isin keessaa buuna, warri dubartii boodarratti dachaanaa bakkee warra yaada qabuuf ni Atillee waa yoo malqiyaamaa dubbattaa miti. Lama sadii dubbadhu. Dubbadhu du'i. Ibrahim hin fagachi mee. Injiinar Ibrahim hin fagachi. Jira hunda bachaa galchi. Jala tarte buutee deebitu malee samsingii jala tarte. Guys, copy link godha. Lakkoofsa tokko barreeffadha. Ol isin harkisa, nama hedduu ergateera. Ibrahim hin galchi. Ila baramma. Ila amma jaalata itti fufiiti. Jaal dhukaasaa itti fufi. Maraata. Imimmaan kiyyallee injisinee Dubaayii keessatti akka ufi shakkine. Dubaayii keessatti takka ufi shakkine. Fataa jee tan ba'e gala malee yenga abbaatee kiyyaga. Joordan irraa natti erge jinnii malee, abbiyaa koo kan hunda asitu banee narraa cufiga abbaa kiyya hoo. Abbiyoo, abbiyoo, abbiyoo. Joordan irraa saafanii dabdaabbee hoo. Wanna hundaa kennuu ko itti gaabbee hoo. Gaabbiniif eege dhabba duuba taraa maaluma naan jettanii mee jaranaa. Allahu akbar jee warri musliima, subhaan Allah jee godeeto. Guyyaa jimaata kuno qalaqqale. Guyyaa jimaata subi qalaqqale. Surree qumxaa godhadhe nan jarjare ebadega. Edaa jinniin na dhufe na filanii habaaboo baadheen kaachuu eegalanii, abbiyoo sitti magan. Maaliif dabdaabbeena tsaaftanii hoo? Maaliif dabdaabbeena tsaaftanii hoo? Salaamataa yaa warri Joordonii hoo? Salaamata abba abdaari sitti hammadhe, ani gooftaa kee abdaarii Dubaay. Abdaariin Dubaay ma naaf shaggaa ture hoo? Kan Dubaayii tikisti taate qofa. Kan Dubaayii tikisti taate qofa. Kan Dubaayii tikisti taate qofa. Eebatega. Joordan irraa xalaya baase jinniin. Joordan irraa xalaya barreessanii poolisii Dubaayitti xiyyeessanii. Kan Dubaayii ko oluge jala godhe. Silaa guyyaa gaabsanii ani du'e. Bilbilumaan si haa baatu jedhe Rabbi, galanni si haa ga'u abbaa kee. Bilbilumaan haa baatu jedhe Rabbi. Abdaariin Dubaayii narraa qabdi cabbi. Singa guyyaati jiito naan jedhanii kooluu isaanii jala na kaawwatanii. Silaa du'eetan ole bari'anii, galata kee giifti yaho. Silaa du'eetan ole bari'anii. Abdaariin Dubaayoo na falmatte. Maraattuu toonaan jette na galfatte. Bilbila kootillee na galaafatte. Lubbuu tantoo kiisii keessa na kaawwatte, galata giifti.